الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه إلى يوم الدين. أما بعد، obboleeyyan kiyya kaleessa darsii tokkoffaa fudhannee turre, sharhii qawaa'idul arba'aa ta Sheekh Muhammad Abdul Wahaab nu walitti qabee nu dhiheessirraa darsii duraa fudhanne. Hundeeleen afran tuni hundeelee gartee namni baruun akkaan barbaachisuu jennee dubbannee turre. Hundeeleen tun akkamitti Rabbii ol ta'e gabbarraa, maaltu shirkin nama geeysaa, shirkiidha jechuun maali, hundeelee afran tana namni bare tawxiinni maal akka ta'e baree, shirkiin maal akka taate baree irraa if eeguun ni dandahama jechuuf kaa'e. Duuba jalqaba irratti shayni du'aa'ii godhee nama kitaaba baratuuf, nama muslima isa booda ilaa qiyaami saa'a dhufuufillee du'aa'ii godhee, yaa obboleeysa kiyya, Rabbi si haa qaceelchuu, qaalii isaatiif karaa isaatirra si haa qajeelchu jedhee du'aa'ii godhe. Akkasit duuba haniifiyyaa millata Ibraahim dubbate. Haniifiyyaadha jechuun karaa badaarraa goranii karaa diriiraa qabachuudhaan haniifiyya jedhaniin. Akka Ibraahim warra taabota Rabbii gaditti ummata waan biraa gabbarurraa maqee, garaa abbaa isaa ifaarraa maqee gama diin Rabbii diin qulqulluu tahetti as goree as dhufetti, namni mu'minaa hundinuu ummata Muhammadirraa, namni waan Rabbii gadi gabbaramaa hundarraa fagaatee irraa goree daandii Rabbii, daandii dhugaa, daandii haqaa kanarratti kan jiraate san dhugumaan diin isaaf qulqulleeysee jira, jannata Rabbii seenaa jiga. Duuba akkasumatti ammallee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jinnii fi insiillee akkuma na tokkichoomsaniif malee hin uumne jedhe. Akkuma salaanninuu xahaaraan maletti hin taanetti, salaanni wudu'aan malee fayyaa hin taanetti, cibaadaan Rabbiitilleen fayyaa hin taatu, cibaadan ja'amtu yoo tawxiidaa wajjin jiraatte malee jedhe shayni. Silaa tawxiidni kun waan jabaadha. Nama tawxiida sanuu qabaatee tawxiida irra jiraatee Rabbii ol ta'e beekeeti salaata sanuu salaata. Wudu'atee jecha. Tawxiidni sanirra jabaadha ja'an. Darsii teenya ta'arraa fudhanna insha Allah. قال الشيخ رحمه الله تعالى: فإذا عرفت أن الشرك إذا خالط العبادة أفسدها وأحبط العمل وصار صاحبه من الخالدين في النار، عرفت أن أهم ما عليك معرفة ذلك، لعل الله أن يخلصك من هذه الشبكة، وهي الشرك بالله الذي قال الله تعالى فيه، وهي الشرك بالله الذي قال الله تعالى فيه: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، وذلك بمعرفة 4 قواعد ذكرها الله تعالى في كتابه رحمه الله تعالى. فإذا عرفت هقا بيت أن الشرك ربت واقتيسونتن إذا خالط العبادة جبرين سربي جبران خرتي هقا لاقمته. Takkaa hoggaa itti makamte shirkiin afsadaha, ibaadaa san ni balleeysaa jechuu hogguu beeyte. Wa ahbaxa alcamala, dalagaallee ni balleeysa jechuu hogguu beeyte. Afsadaha jechuun waan itti makamte san malaaqudha, balleeysu. Ahbaxa alcamalaan dalagaa guutumattuu balleeysu, guutumattuu balleeysu. Shirkii irraa ta macsiyaa jira, akka shirkiitti xiqqoodha. Shirkii irraa ta dalagaa san guutuu balleeysitee islaamummaa irraa si baaftu jira. طيب، afsadaha, ibaadaa san ni balleeysiti shirkiin hoggaa itti makamte. Wa ahbaxa alcamala, dalagaallee guutumatti ammallee buufti. Wa saara, ni taha, saaxibuhu, saaxibni gartee shirkii sanii, namni shirkii san dalage ka Rabbiin waa qixxeeyse sun ni taha, min alkhaalidiina fi nnaari, warra ibidda keeysatti waarurraa taha, ka keeysat dawaamu, ka keeysa turu, ka keeysaan baanirraa taha jechuu hoggaa beeyte. Anna ahamma maa calayka, irra guddaan wanni sirra jiru, takkaahuu anna ahamma, irra yaachisaan, maa calayka, wanni sirratti jiru, macrifatu dhaalika, shirkii san baruudha. Shirkii san yoo barte irraa if eeyda, akka dalagaa teesse duraan balleeysine, akka dalagaan tee matumaanuu guututti hin banne, akka ibidda keeysatti warra waarurraa, warra dawaamurraa, warra ibidda keeysarraa umrii isaa hin baanirraa akka hin taaneef, akka irraa kanarraa if eeyduuf, wanni silaa barachuun sirra jira shirkii tahuu beeytee jirtaa je. Lacalla Allaaha, duuba hoggaa shirkii san barte, lacalla Allaaha, maalummaa shirkin taate, rakkoo isidhaa hoggaa barte, lacalla Allaaha, Rabbiin ni kajeelama, an yukhallisaka, si qulqulleeysuun, min haadhihi shabakati, shabakaa tanarraa. Shabakaa jechuun silaa gartee waan akka macarii, waan walit dhadhawata, silkii, waan adda addaa, waan shuboo tanaan shabaka jedhaniin. Shuboon tun hogguu nama qabdee keessaa bahuun ni rakkat, ni jabaata. Hogguu tana bira dabarte taantu si qaba, hogguu tana bira dabarte taantu si qaba. La'alla Allah an yukhallisaka, si baasuun, si qulqulleeysuun, min haadhihi shabakati, networkii tanarraa, shabakaa tanarraa, takkaahuu shuboolee adda addaa shirkiin ta si qabdee karaa Rabbii irraa si balleeysitu tanarraa Rabbiin si baasuun ni kajeelama hoggaa shirkiin sun waan taate barte. Wahiya, isiin, ashirku billaahi, shabakaa tana baanagaa. Wahiya, shabakaan sunu, ashirku billaahi, Rabbitti waa qixxeeysuudha. Alladhii, shirkiin sunu, qaala Allaahu ta'aalaa fiihi, ka Rabbiin isii keeysa jee hoggaa isii ibsu Rabbiin: inna Allaaha, Rabbiin, laa yaghfiru, hin araaramu, an yushraka bihi, isatti waa qixxeeyfamuu hin araaramu, wayaghfiru, ammoo ni araarama, maa duuna dhaalika, waan shirkii gadiidhaa hoggaa tawbaa irraa deebi'an, hoggaa gama isaa deebi'anii araarama irraa barbaadan ni araarama. Liman yashaa, sanuu nama fedheef. Ka fedhe ammoo ni qixaaxa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Wadhaalika macrifatu dhaalika irra deebi'a. Shirkii san baruun, shirkii san bartee irraa if eeguun san, bimacrifati arba'i qawaacida, hundeelee afur baratuudhaan shirkii san irraa najaa baata. طيب، takkaahuu wadhaalika an yukhallisaka deebite damiira kana. Rabbiin shabakaa sanirraa si baasuun san bimacrifati, baruudhaani. Arba'i qawaacida, bu'ura afur, hundeelee afur baratuuni networkii takkaa'uu shabakaalee shirkii sanirraa baata. Zakaraha Allaahu, ka Rabbiin isii dubbate bu'ura takkaa'uu hundeelee afran sun, fi kitaabihi, kitaabban isaa keessatti. Namni hundeelee afran tana barate, tashayni amma dubbatuu deemu tana, shirkii waan isiin taatee fi rakkoo isii hundaahu ni bara. Ilmi namaa kun irratti hin dhokattu, dalagaa isaa duraan balleeysitu, islaamummaa irraa isan baaftu. Tayyib, tanaaf hundeeleen afran tun Qur'aana keessarraa cuunfamtee as baate jechuudha. Shayni keessa xiinxalee gallallaalee waan ummanni Qureeyshii irra turan, waan isaan sabachiisanii fi waan isaan sabachiisuu dhabanii takkaahuu raggaasisuu didanirraa adda cuunfee as baasa shayni. Tayyib, irra deebina. فإذا عرفت، hoggaa beekte yaa obboleessa kiyya، أن shirkiin إذا خالط العبادة، عبادة، وأحبط العمل، dalagaa illee ni buuftii, maqumaan buuftii balleeysiti jechuu hoggaa beeyte، وصار صاحبه من الخالدين في النار، وصار tahe، صاحبه، صاحب shirkii sunii، من الخالدين في النار، warra ibidda keeysatti zalaalam waarurraa tahe jechuu hoggaa beeyte، عرفت، beeyte، أن أهم ما عليك، irra yaachisaan waan sirra jiru، معرفة ذلك، shirkuma san baru irra akka irraa ifeyduuf. لعل الله، rabbiin ni kajeelama، أن يخلصك، baasuun qulqulleessuun، من هذه الشبكة، shabaka irraa si baasuun, rabbiin irraa si fageessuun. الذي، shirkiin sunu، قال الله تعالى: وذلك، akkasitti gartee najaa bahuun keessun shirkiirraa، بمعرفة أربع قواعد، bu'uraalee afur, hundeelee afur baratuudhaani. ذكرها الله، ka Rabbiin ol tahe isii dubbate، في كتابه، kitaaba isaa keessa Rabbiin سبحانه وتعالى ka isii dubbate je. طيب، قال الشيخ رحمه الله تعالى، shayni ni je: القاعدة الأولى، hundeen duraa، أن تعلم أن الكفار الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم مقرون بأن الله تعالى هو الخالق المدبر، وأن ذلك لم يدخلهم في الإسلام، والدليل قوله تعالى: قل من يرزقكم من السماء والأرض أمن يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. القاعدة الأولى، hundeen duraa ta baruun namarraa barbaachisu، أن تعلم، ati baratu, ati beeku، أن الكفار، kaafirtowwan، الذين، isaanowwan، قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، ka rasuuli Rabbii isaanii lole sun، مقرون، dhugoomsoodha, takkaahuu sabachiisoodha, raggaasisoodha، بأن الله، Rabbiin، تعالى، ol aane، هو الخالق. Uumaan isuma, ka waa uumu isuma jechuu isaan kuni raggaasisoodha. Almudabbiru, kan gartee amrii isaanii guutuu gara gaggalchu isa tahuu jarri kun dhugoomsoodha. Raggaasisoodha. Rabbiin nama uumaa, Rabbiin nama ajjeesaa, isaa fayyaa nama dhoorkaa, laal, isaan rooba buusaa, isaan rooba magarsaa, isaatu beeyladaa olii gad oofee akka isin wal hortu godhaa, tana ni beekan. Aduu isaa baasaa, jiinuu kun amrii isaatiin garagalaa ni beekan. Wa anna dhaalika am muqirruuna deebifte damiira kana. Isaan gartee Rabbiin waahi uuma, amrii hunda isaa garagalcha ja'anii raggaasisuun san lam yudkhilhum fil islaami, islaamummaa keessa isaan hin seensifne. Rasuulli jarri kun muslima jedhee hin lakkifne jechuudha. Numa loleen jechuudha. Maaliif? Kuni tawxiida rububiyyaati malee tawxiida uluuhiyyaatii miti. Tayyib. Waddaliilu, ragaan waan amma dubbanne tanarratti, qawluhu ta'aalaa, jecha Rabbii ol aaneeti. Qul, ji'i yaa Muhammad ummata kaafiraa kanaan, man yarzuqukum, mee eenyuu isin razaqa, eenyuu kheyrii isinii buusa, rooba faa, mina samaa'i, samiirraa, wal ardi, dachiirraa, eenyuu isin razaqa, ka bishaan isinii baasu, marga beeyladaa teessanii isinii baasu, midhaan bishingaa, boqqolloo, atarbaaqilaa, daangullee, misira, waan adda addaa kana, kuduraalee, tufaaha, burtuqaala, muuza, waan isin nyaattanii irra dhudan ka dachiirraa isin razaqu kuni eenyu ji'iin. Amman yamliku, mee eenyuutu dhuunfatee jira, assam'a, dhagayaa, fi wal absaara, argaallee, eenyuutu beeka, eenyu arka, eenyu jiini gaafadhu. Waman yukhriju, eenyuu baasa, alhayya, jira, min almayyiti, du'aarraa, wayukhriju, ammallee kabaasu, almayyita, du'aa, min alhayyi, jiraataarraa, eenyu ji'in. Waman yukhriju alhayya jechuun akka loon wal horu kana takkaahu killee lukkuu kana faa, ilmoo lukkuu tana baasa Rabbiin min almayyiti, killee duutuurraa, takkaahuu jaahilarraa caalima baasa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Wayukhriju, ni baasa, almayyita, du'aa, waan ruhee hin qabne, min alhayyi, waan lubbuu qabaarraa, akka killee faa lukkuurraa baasa. طيب, takkaahuu caalima faarraa Rabbiin jaahila baasa. Faallaa godhe Rabbiin waa hedduu qiyaafama. Waman yudabbiru al-amra, amrii addunyaa tana guutuu eenyu garagagalcha? Fasayaquuluuna, ni je'an, Allahu huwa Allahu jechuu ta'an, suni Rabbumaa jechuu ta'an je. Aayinni kanaa kun heddu ga'a Qur'aana keessa. Faqul, duuba ji'iin, afalaa tattaquuna, sa duuba isin Rabbiin sodaattanii? Isan gabbartanii, taaboota gabbartanii, qaalii isaan gootanii, akkana wal gattanii, wal miitanii, wal zallamtanii. طيب, amma duuba namni tokko tawxiida rububiyyaa dhugoomseef, Rabbiin na uume, isaan na ajjeesa, isaatuun na razaqa, isaatuun na fayyaa na dhoorkee na fayyisa jechuudhaaf islaamummaa hin seenu jechuudha. Hammam fedhe gartee tawxiida rububiyyaa, waan Rabbiin addunyaa tana keessatti dalage hundaa'uu dhugoomsee, tanaas Rabbii godhe, tanaas Rabbii godhe, waa hunda haa ji'u. Waan Rabbii waan kana uumee waan kana gara gaggalchu kanaaf adda lafa. Waan inni irraa dhoorgerraan dhoorgaminiin, Rabbii waa qixxeessuu hin lakkisiniin, abadan Islaamummaa keessa seenne jechuudha. Namni kanan jiru abadan. Ummanni Arabaa kana hunda tolchanii beekan. Tawxiida rububiyyaa. Tanaaf Rabbiin وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. Ooyiruulee adda addaa tana, kuduraalee adda addaa tana, ta biftisii adda addaa, dhandhammiisii adda addaa, bishaanuma tokko dhuguudhaa wajjin oomisha adda addaa kana Rabbiin oomishu kana ni beekan. Akka waan tana Rabbiin isaan razaqu ni beekan. Laakiin tawxiida uluuhiyyaa didan jechuudha. لا إله إلا الله afaanin jechuu didan. لا إله إلا الله afaaniin jechuu didan. Ni beekan لا إله إلا الله tun waan isin taate. Waan irraa barbaadamu ni beekan. Sanumaa wajjin Rabbi kafranii didan. Asirraa maal fudhanna? Namni hangam fedhe yoo gartee tawxiida rububiyyaa kana dhugoomsees, waan guutumatti qaalii Rabbii godhee jala butamee ibaadaa hin godhiniin, isa qofa hin gabbariniin, namni kun Musliman ta'u, Islaaman jedhamu. Eega Rabbiin samii tana kophaa isaa uume, samii tana utubaa tokkoon malatti, samii hangan akkana ol fagaattu tana, lafa tana balloo tana uume, Rabbiin midhaan adda addaa keessa facaasee, gaarreen adda addaa keessa facaasee, laggeen adda addaa keessa facaasee, bahara mi'aawaa fi hadhaawaa kana Rabbiin keessa gannaqee, ilma namaa kana kaan gurraacha, kaan adii, kaan dheera, kaan gabaaba, Rabbiin gosa adda addaa kana uume, bahara kana keessatti bineensa gosa adda addaa kana uume, kana hundaahu eenyu dandaya? Haaliqa tokkicha malee. Isuma tokkicha waan kana hundaahu dandeeytii isaatiin akkanatti argamsiiseetu ibaadaa haqa godhata. Isaa ibaadaa haqa godhata malee wanni biraa takka illeen ibaadaa haqan godhattu jechuudha. Namni amma addunyaa tanarratti nama tokko ka waan ajaa'ibaa dubbatu yoo argarte, takkaa dalagaa ajaa'ibaa waan silaa gartee namni caadiin kun hin dalayne isaa dalagu yoo garte, ajaa'iba sitti. Duuba nuti maaliif gartee dachii fi samii tana keessa galalaaleen gorfame? Maaliif isa qofa hin gabbarre? إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادى ثم تتفكروا أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. Ilmi namaa kun osoo lubbuu isaa tana keessa gallallaale isaaf ni geessi. Mee yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya, ruuhii tee tana laali, qoradhu. Eessa jirti ruuhiin tun? Haala akkamii jiraatta ati kun? Nama meeqa ka arra du'a, boru du'a je'an ka mana hakimaa ciisu? Sammuu du'e je'anii, sammurraa haadotee du'e je'anii amata 5, 6, 10 faa ka jiraatu meeqaa jira? Jabaan, dargaggeessi jabaan ka qaama guutuu, ka fayyaa guutuu qabu akkuma rafeen reefka fuudhan. Waan kanaa dhaheen beekan وفاة طبيعية jedhan jechuudha. Kun tokkichuma Rabbiira naman qajeelchu. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Duuba ilma namaa shayxaanaat dage. Lubbuu isaa tanaat dage. Addunyaa tanaat dage. Mataa isaa kanaan boonee if ol fuudhee, if tuulee, nama biraa irratti boonee akka fedhe tahuutu ilma namaa kana gartee dariyaa tanaan gahe. Takkaahuu sammuudhaan yaanna jedhaniiti jira. Kaafaminsinis hin jiru, qiyaama wani jaan hin jirtu, adaaba qabriiti wani jaan hin jirtu, Rabbiinis wani jaan hin jirtu jedhanii, addunyaan tun hundi xabii'a akkuma argamte jedhanii waan hin taane haasawan. Sammuu isaaniitiin laakiin ibaadaa godhuu didan malee. Wajahaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum zulman wa culuwwaa fanzur kayfa kaana caaqibatu lmufsidiin. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haqa nu garsiisee itti nu haa dalaysiisu. Karaa Nabi Muhammad, daandii haqaa, daandii diriiraa, daandii sirrii irratti Rabbiin nu haa jiraachisu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa warra hurree itti mare kanaas Rabbi hurree irraa haa kaasu, aqlii isaanii Rabbi itti haa deebisu, Islaamummaa irratti as gara haa galchuu. Asirra dhaabbanna darsii teenya ta'arraa. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بارك الله فيكم. Ayo ustaazin, jazakumullahu khairan, Rabbi isin irraa jaallatu. Audiyoodhaa fi jabeessuudha. بارك الله فيكم. بارك الله. أيوة، namni gaafa qabu jirtanii? Warri gaafa qabdan harka baasaa. Sagalee kana dhaabaa haa jedhan.